Tumsi Rabbii wahuma lamaani ta'a. Akkamitti Rabbiif nasihaa goona? Waan afran namni yoo isii dhabe khasaaru san keeysa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه صلى الله عليه وسلم. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة جل جلاله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. رب سبحانه وتعالى faarsinee، nagayaa fi rahmata eega nabii keenya irratti buusne صلى الله عليه وسلم. Dura wanni walii dhaamnu sodaa Rabbiiti. Rabbiin سبحانه وتعالى waan jedhu: warra isiniin duraallee isinillee wanni isinitti dhaamnu أن اتقوا الله، Rabbi sodaadhaadha. Sodaan Rabbii irra caaltu waan namni walii dhaamuuti. Akkasuma ammallee Rabbiin سبحانه وتعالى waan jedhu: irra caaltuun sinqii wanni isin asii fudhattanii deemtanii gara akhiraa sodaasaati. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Laal، واتقون يا أولي الألباب. Eegasii wanni mata dureen muhaadaraa kanaa diin Rabbii bira haa dhaabbannu. Rabbiin سبحانه وتعالى gargaarsa nurraa hin haajamu. Rabbiin gaafa gartee dachii tana keeysatti ergamoota erguu aansu dura dachii tana keeysa nagayaa ture, gaarumminaat ture, jallinni hin turre, fasaadni hin jiru. Wayta ummanni kararraa dabuu aansu Rabbiin سبحانه وتعالى ambiyaa ergee akka karaa Rabbiin irratti nama uume sun irratti nama deebisaniif Rabbi سبحانه وتعالى ambiyaa erge. Wayta kana Rabbiin سبحانه وتعالى wanni silaa akka hamtuun dachii tana keeysatti hin dalagamne godhus numa dandeya Rabbiin سبحانه وتعالى، لكن ليبلوكم أيكم أحسن عملا، fatana akka isin fattanuuf, eenyuutu itti himan dhagaya, eenyuutu yoo ittiin himnellee dantaasitti jeetti dhiisaa, akka isin laaluuf malee hunda karaa tokko hiriirsuu Rabbiin ni dandeenya سبحانه وتعالى hunda. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة. Rabbii سبحانه وتعالى karaa tokko hiriirsuu dandeenya, لكن اختبار Rabbii سبحانه وتعالى wanni nurraa fedhu akka nuti dalagaa gaarii dalaynu, akka nuti karaa gartee inni irra nu kaahe deemnu, karaa ergamaan nuuf kaaye irra akka deemnu nu laaluuf. Akkitti diiniif tumsinu ta duraan duraa tumsi Rabbii wahuma lamaani ta'a. Diin Rabbiitiifis tumsuun, Islaamummaaf tumsuun, Rasuulullaahi صلى الله عليه وسلم isaaf tumsuun eega inni du'e wahuma lamaan. Lamaan takka العمل الصالح، dalagaa bareedduu dalaguudhaan. Namni dalagaa bareedduu waggaa dalagu, Rabbii سبحانه وتعالى quraana keeysan waan je: الذين إن مكناهم في الأرض. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Laal, Rabbiin سبحانه وتعالى warra mu'mintoota dhugaa jechuun ayata durarratti أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا, warra miidhame, warra gartee biyya isaanii irraa godaanfame, biyya isaanii irraa baafame, isaan saniif akka gartee lubbuu isaanii irraa difaa'a godhan, akka ofirratti gartee lolan isaaniif hayyamee, dhuma aayata suniitti waan jedhe mu'mintoota وإن الله لقوي عزيز je'eeti. الذين إن مكناهم في الأرض, mu'mintoota jechuun warri gartee diin Rabbiitiif tumsu, warri Rabbiin jihaada isaaniif hayyamu, warri Rabbiin gartee yoo isaanilleen gartee Rabbiif tumsan, yoo isaan gartee Rabbiif tumsan isaaniif tumsu san, الذين إن مكناهم في الأرض, warra yoo nuti dachii tana keessatti isaaniif aanjeessin, michummaa isaaniif kennine, salaata salaatan, أقاموا الصلاة, salaata dhaaban. Salaata dhaaban jechuun ka masgida salaannu kana qofaa miti, wayta masgida irraa gabbaanillee salaata dhaabu. Salaata dhaabuu katahuun eega masgida irraa gabbaane waan salaata keeysatti jedhan إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم, salaata keessa jallisan alatti illee irra jiraatu. Harki kee, ijji kee, arrabni kee, miilli kee إياك نعبد وإياك نستعين san biraa deemuu dhabu. Warra sani jedhuuba hadiisatti Nabii صلى الله عليه وسلم, hadiisa sayyatti waan jee: الدين النصيحة, diin kun nasihaadha, toltu walii dhaamuudha je. Diiniif nasihaa dhaamuu akkamitti? الدين النصيحة jee Rasuuli صلى الله عليه وسلم dubbannaan, قلنا لمن يا رسول الله, eenyuufi ka nasihaa goonu, eenyuufi jaanii gaafatan. قال لله, Rabbiif nasihaa gootan, ولرسوله, ergamaa isaatiif nasihaa gootan, ولكتابه, kitaaba isaatiif gootan, ergamoota isaatiif gootan, ولأئمة المسلمين وعامتهم, beekaa islaamaatii fi wallaalaa islaamaatiif nasihaa gootanii. طيب, akkamitti Rabbiif nasihaa goona? Rabbiif nasihaa akkamitti goona? Beekaa islaamaatii fi wallaalaa islaamaa, ergamaa isaatiif nasihaa ni goona. Akkamitti Rabbiif goona? Kitaaba isaatiifoo akkamitti goona? Waan jee kitaaba Rabbi سبحانه وتعالى nasihaa godhuun, Rabbiif toltuu yaaduun, nasihaa jechuun waan bareedduu namatti himu, waan bareedduu namaaf dhaamu. Rabbii سبحانه وتعالى hin haajamu nasihaa nuti godhuufi, laakiin nasihaa Rabbiif godhuu jechuun maal jechuu? Nasihaa Rabbiif godhuu jechuun ati mataa keetiif toluudhaa fi toltuu namaaf dhaamu, mataa keetiif toluu fi toltuu namaaf dhaamuudhaan, karaa Rabbiin jaalaturra deemuu fi karaa Rabbiin jaalaturratti nama yaamuudhaan. Kanaaf nasriin islaamaa, islaama cinaa, islaamummaa cinaa dhaabbachuun, islaamummaa bira dhaabbachuun, الصلاح والإصلاح, toltumaa fi ofii keetii toluu fi nama tolchu yookaan waan biraa tolchu. Akkas jechuun. Ofii keetii qaceeltee karaa qaceelloon nama yaamu. Akki itti nama yaamtu takka hujii ati sirreessitee dalaydu, karaa qaceelloo haa ati irra deemtu, gaarii ati dalaydu namni sirraa laallatee dalagu suniin fakkii taate. Lammaffaan.